amantiin siifuu maan godhin quraanni siifuu maan godhin eenyu irratti wallab namni bar rasuulli nama nan ta'in irra nama isan ta'in irraa ergaa gorsa fudhataa bar kiristaana irraa gorsa dhaggeeffataa bar kiristaana irraa dhaggeeffataa bar jibriil irraa dhaggeeffata rabbi irraa dhaggeeffata namni ogummaa waa hunda irraa dhaggeeffata akka nama rasuulaa fi rabbi jala deemu no kijiba kana qunnamtii saalaa akka itti goonu ni beekna namni takka guyyaa takka haati tiyya gabbaatee akkana godhettee nan barsiifne si barsiiftee armeente mubaarak nan tokko lakki wallaahi nun barsiifne kana jaldeessinu ni beeka kana rabbiin uumama dhiiraa fi dubartii gaafa godhee aadamii fi heewaan uume akkana godhe akkasi godhe jedheen guyyooma tokko rabbiin quraanaa fi hadiisa wangeelatti dubbateen beeku mee haafidu kitaabni ati barsiiftu kun quraana maa jedheen quraanni tawhiidan barsiisu ummata gara nabi muhammad qunnamti saalaa barsi dhufe waan si ergineef jedheen bar gartee wama arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ummata kanaaf aalama gartee kanas ergi rahmat si goone ummata kana gartee rabbiin barsiisu qunnamti saalaa barsiisuudhaan jenne bar waan lafe namuutu wama kallitti waan waaqessu bar namni qaama saalaa waaqessu numa jira bar rabbiin godhate ka ispoortii ka artistii ka yesuusiin ka aduudhaan ka birriidhaan akkana afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa jedha rabbiin quraana keessatti meena imaama naawwate isin argine nama fadhinnaa isaa rabbiin godhate rabbi jechuun waan ati ittiif kannitee masakamtee jala deemte jechuudha yoo tiktook ittiif kannitee akkuma gartee tiktookii gartee if kannitee masakamtee deemte rabbii kite godhatte jechuudha rabbi jechuun kan jaalalaanii fi itti masakatee ittiif kannitee jala butamtee xa'aasaa gootee jala deemte jechuudha waan takka ittiif kannitee jala deemnaan rabbii jedhaniin bara فإن رب هذا البيت جلني بر ربي أبان منا خنا جلن بر كاروا فان أربعة so أنا ما وهون دبيكا يو جلن كوني ربي كابين نكيستي سمنا كيستي جبين نكيستي ماتي كيستي وهون دكيستي نبي يوتا درجة تقول أنا ما بيكا بكا مرمى أمة مسلماتي ما نوتي غرين شهادة كنا وجيو مواني جن بيكا ميكا كامنا بينكم سكين بيكا أنك نوتي برا نبيكا نال بيكا برم سامجاتي فانك خانو بيكا وامبرن كانوا مساق أوف بيكا مالك أمة خاني مالي بيكا ummanni ndakkan jonon jaamiya awwal jechuun nama ummata meeqaantan biyyatti qaraayisu ture bar doktor Jeylaan irraa bakka bu'ee qaraayisu ture digrii meeqa fudhatee jira bar osoo inni biyya tana taa'ee kuulii meeqa dalagu jaamiya kullii qiraatii meeqa qaree garee jaada alhamdulillah Mustafa Faraan jechuun nama taphaatii miti quraana sammuu qabatee deemu hadiisa sammuu qabatee deemu wangeela sammuu qabatee deemu maal godhe mee guyyuma tokko nama amansiistaa jedhe ajamansiistee jedhimme wallahi lazim kan ajendaalee godhachuun feenu anyway nuti wahii laallu waa takkatti laallu karaa wallahi lazim isinumaatu gartee durriyyuma qaama saalaa wal fakkaattiin wal barbaaddi jedhanii wahuma ijaazaan maraatteetu jala oola malee namni nabi Muhammadiin hordofu jala noor akkasii garee shaataa seentara guddaa jaarra bi'iznillaahi ta'aalaa addunyaa rasoo jiru namnummaa nama dhibbaa furkun sila riyaaluma kuma tokko takka birri Itoophiyaa takka kuma tokko tokkanne kuma dhibba afurii fi soddomii afur buufna jechuudha yoo kuma lama lama kanne kuma dhibba saddeetii fi jahatamii wal buufna sadi yoo kanne akkasumatti afur yoo kanne akkasumatti kudhan yoo kanne akkasitti waggaan dhuftu osoo hin teene markazni islaa gartee garee shahaadateenis islaamic center guddaa finfinnee keessa dhaabame jechuudha siidaa hunuma dhaabdanii nama du'eef ka faayidaan qabne ka rabbiin irraa si gaafatu ka itti jannatan seenne siidaa abaluu irratti jettanii qabrii abaluu irratti hin jaartanii isimuun waan osoo jirtanii waa dalagadha waan si fayyadu maatii ta'e ilmaan kee fayyadu seenaa dhiisaa deema waan Sheekh Muhammad Rashaad qabrii keessaa dalagu jiru anaaf dalaguutti hin jiru warra qabrii jiruutu warra lubbuun jiru daran dalagu jira Sheekh Muhammad Rashaad kitaabni inni tafsiira godhee deeme ulamaa'in tafsiira barreessee deemte arra halkan guyyaa warri wangeelaati ijoolleen dubbistee quraana dubbistu aappii hundarraa dubbistu tafsiira Sheekh Muhammad Rashaad dubbistee itti amantu isaa qabrii jiru asirratti dalagachuu jira anaaf osoo lubbuun jirruuti waan warri du'e dalaguutti hin jirru bar gariin kitaaba barreessee du'e akkataatti salaatan qabrii keessa fayyadamu jira gartee gariin haraamii fi halaal barsiise gariin kitaaba tawhiidaa lafa kaa'ee gariin fiqii adda addaa lafa kaa'ee achi keessaa gartee inni gartee gammachuutti gartee naafeetu osoo lubbuun jirruuti foonuma deemu bakka akkuma hayawaana nyaanna hin dhuyinanne rafnani kaana taphannaa asirraa bakka dhumatti jechuu jiran ijoollee islaamaa isin dhiifne nuti maaliif jennaan da'awaan ka rabbiinuu silaa dur gaafa isin waa jechuun isinitti iyyine sana
eewa gartee rabbi ma fadhee fiiyyin arra da'awaa nabiyyoota eegalle nabi muhammad islaamatti hin argamne bar islaama miti kan itti arge nabiyyoota warra amantiin qabnetti rabbiin argee bar warra rabbiin hin beeyne toohida hin beeyne aakhiraa hin beeyne eeysaa dhufne eeysa jirra garam deemnaa hin beeyne maaliif uumamne warra hin beeyne kana rabbiin argee bar muhammadii fi ahmadii fi khadiijatti hin argine bar mubaarakii fi abumawaasitti hin argine bar ati itti amanteeti hordofte fudhattee amanta walii galle soo sanuma keessaas waan biraa tan isin hin jedhu nuti yaa jara keenya waan isin hin jedhu waa barattan malee iddoo biraa takka hin dhaqina warra kiristaanaa saba keenya lammii teenya kan biyyaa fi afaan waliin qabnu dheeyxanii boqonnuma takka aayaa tokko fudhattanii hin deemina namni qawwee dillee lolaa dhaqu qawwee takka qabattee rasaa tokko qabattee hin dhaqu namni hin dhaqaa mubaarak hin dhaqaa hin jirani mubaarak so Sheikh, Assalamu alaikum. mana keessa nu kaayet deemee warri inni isin deema waalaikum salaam abed Akkam jirtani? jira galata isaa Wallahi ka Rabbiin inshallah hin danda'a yaada muraada keessan isinii guuteen ummootu isin duubatti Rabbiin nama milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. aamin hunda keenya walumaan Waa hedduu barumsa nuu taatanii wallahi waa hedduu karee nama hedduutu sababa keessaniin karaa hedduurraa karaa ibiddaatirraa nama hedduu maysitanii Rabbiin addunyaa akiratti illee waan hin taane irraa isin haa maysu wallahi guyyaa yawmal qiyaamaa nama isin jala hiriiru Rabbi nu haa taasisu nama gartanii ragaa nullee ragaa isinii baanee Rabbillee ragaa isinii haa ba'u addunyaa tana gubba irratti milkaaya waan gartanii hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu wallahi aboo Rabbiin wallahi billaahi guyyaa ooyidaa maashar gartanii nama gaaddisa arshii jala dhaabatu Rabbi isin haa taasisu nama fuula Rabbii gammachuun dhaabatu Rabbi isin haa taasisu hin hoongahinaa waa takkattillee addunyaa teessanii addunyaa jettanii isin duraanuu addunyaarra hin kaanne Rabbiin nama addunyaa jala borullee isin hin taasisne wallahi waan isin addunyaa tanarratti dalaydan nama addunyaan tun kulliin irraa barattee itti dalaydu Rabbi nu haa taasisu ani gartanii baay'ee tokko bakkee isiniif hin qabu wallahi Rabbiin gammachuu teessan fedha yoomiyyuu inshallah osoo danda'e jechuudha wallahi osoo danda'e umrii tiyya isinii qooda osoo waan umrii namni qoodu ta'e umrii tiyya isiniif qooda naaf jiraadhaa isin jaaladhaa umrii Rabbiin isin haa dheeressu kabajamaa bakka deemtanitti illee adulleen isin hin gubiin qorrillee isin hin dhahin milkaaya milkii teessan barbaanna inshallah waan akkasiiti dhiifama jechuu isin rabbi dura sirraa jala malaayikaan isiniif haa gootu jazakallahu khairan Abu Maaz amma duwadha amma ana qofa irratti hin dhiisina ani amma wangeela malee dhiisee qaana tokkoffaa rabbi sirraa jaalatu sheekayyaa rabbiin addunyaa karatti haa milkeessu siifi warra jamaa diin islaamaatii gad dhaabbatee akkuma duraan jettanii dacwaa nabiyyootaati jirtanii nabiyyoonni dur nuti har'a rabbiin nu laaffisee miidiyaa kanarraan dacwaa gaggeessu jirtanii nabiyyoonni dur ifi sahaabonni rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam amata meeqa karaa deemanii biyya takka deemanii dacwaadhaaf dhabamanii deebi'anii beekta saniifutu waan rabbiin isin ajajee rabbi isin irratti ajabeessu kan masgiidaati yoo deebine masgiida karaa hundaan namni hundi beejii qabuun lallabnee akka masgiidni kuniimi masgiida bira kutee bakki takka tan nama islaamummaa qabatetti walitti fidanii itti barsiisanilleen akka gad dhaabbattu rabbi irraa ni hawwina maaliif ummanni amantii islaamaa qabate kun bakkatti baratu barbaadaa eega namni hedduu waan irraa bu'uu jiru eega amantii islaamaa qabanne boodaan bakkatti baranne harkachuutti hin jirru jedhanii hedduu takka irraa rakkachuu jiranii saniifuu wanni barbaachisu masgiida kana jirattis madarasaa sheekoota ummatuma kanaa qeebalee barsiisu karaa adda addaatiin fiduun barbaachisaadha wanni tun akka xiqqoon laalamuun qabdu itti baanee qabeenya keenyaan lubbuudhaan galukkuu akka hennu sanitti arganii beektaami lubbuudhaan galukkuu sanitti si wajji jirra abshir obboleessa kiyya jazaakumullahu khairan taana dubbiin inshallah injar markazaas masjiidaas kallatti hunda waan gartee warri khaasatan gara islaamummaa dhufe kun kallatti itti barachuu danda'u gartee godhu qabna jara keenya hawaasa kanaaf numaa godha qabsuma tanaa amma warte abaacaa jennu kanaas namuma qeyroo fi qarree akka keenyaa kana tureetu godha yeroo isaaniitti godhee deema waliigallee diinaa kanallee qeyroo fi qarruma tumsee addunyaa tana gartee badhaasee biraa deeme gartee
waanuma ati gartee irratti itti fayyadamu jirtu kana ilma namaatiitu bocee lafa kaa'e. Anaafetis yoom waa keenya wooma namaaf fayyadamu malee waan keenya jenereeshinii namuu nu booda dhufu akkami keenya jira keenya waa keenya deemuu qabna. Dhaguma tokkollee taatu asaasa wayii keessee maqaa keetiin bulukeeta wayii tokko keessee deemuu qaba. Waliigallee saniif yaani namuutu niyyadha inshallah. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi soomana gaafa shuuraa gartee yoo rabbiin ajiraachisa jedhee bari niyyate laasuuman nattaasi agartee guyyaa 9:10 soomana jedhee ammoo gartee rabbiin isan dhaqqabachiifne gartee tokko qofa soomane kaan hin dhaqqabanne achirraa nuti guyyaa gartee 9:10 illee soomaa jirraa miti niyyaa rasuulii yoo jiraachise naan soomanaa je hin jiraanne rabbiin hin fudhate niyyaa inni karoora kaayyateef duraa saniin soomanuu jirra bar akkasi atiis naan jaaraa ni jaaramaa inshallah markazni garee shahaadaa kun Finfinneen Oromiyaa keessa ni dhaabamaa gartee dhagaa tokkollee taatu naan bitaa wahuma takka akhiraateetiif Nabi Muhammadii fi miti bar dantaateeti lubbuma teetiif jiran arra addunyuma tanarrattuu nama gartee birrii qabu ogummaa qabuutu qananiya akhirattis nama amantii tanatti gartee dalagatee baratee barsiisee itti dalagatee qur'aanni aaya takka takkaan waan sin jedhu sadaqadhu sin jedhe sadaqadhu mazza jaari sin jedhe jaari khayri dubbadhu sin jedhe khayri dubbadhu hamturaa fagaadhu sin jedhe fagaadhu akkasi guyyaa boruu qananii jiruu barabaraa san akkasitti jannata barabaraa san keessa raagoota yookaan ganda gaxaanaa gartee safara gaxaanaa keessa jira kawaa takka keessa maal jira ollaa nabiyyootaati maal goota waati so akaawuntiin isaa isa jira akaawuntiin ni jira arte manni kiyya tokko jalaas ni jira feesbuukii jalaas ni dayxanii yaani ustaad faraan jalaas dhaqaachira jira gareenis nama kuma meeqa qabdu achitti galma seenanii jiran baay'ee seene alhamdulillah namni ni jaalata abbo eega siyaasaan irraa haftee namni garee gara shahaadaa dammarame wallahi sheekhan ijaarraa min ijaarraa waan amma hanga xiqqaa kana osoo hin taane uni kannina ammallee waan akka oromootitti dhufanii itti iyyanii akka biyyaatitti ka biyya keessaatiif kan biyya alaatis hin jiru wanni tun wanti qolaalamuu qabdu wallahi itti qabsaa'uu qabna sirriitti niyyaan jechaan osoo hin taane hojiidhaan agarsiisuu qabna beeytanii waa gizee ammaa namni waa hedduu dubbatee dubbiidhaan dabarsaa nama gartanii dubbiin dabarsu osoo hin taane nama hojii hojjetee dabarsu rabbi na waa taa'isu amiin amiin inshallah imbekani beita rabbi nu bira hajiraatu duuti tun nama geessu yaa jira isin du'aa imanu godha tolcha rabbi nu keessanu ammas keessira rabbi sinamil keessu nama 390 maali kana osoo hamtu arrabso gurbaan reef os keessa ta'usan sheekhaa fi ustaad isin jettanin waan akkanaa tana dhiisaa jirana kanuma dirqitti namaan kanina barsiisaa jechuun nama waa barsiisu barsiisaa artistii nama sirbuun artistii jedhan nama kaan hin jedhan akkuma bara kana peestii koopii warraan fuudhina waa hunda namni qaala rasuulaa quraanuma jedheef sheekha irratti hin kaayina sheekni ulaagaa qaba ustaanni ulaagaa qaba iddoo qaba beekumsa qaba imaama gataa mu'azzinata kabaja qaba safuu qaba arraba isaatti ifata ija isaatti ifata namallee arraba namaa kana gartee khayrii barsiisa hamtuu barsiisa inni miiluma jidduu barsiisu kun sheekha akkam miiluma jidduu seen tanachuma islaamummaa taayisaa islaamummaa haqaati miti islaamummaa haqaati mi islaamummaa maqaati kafe salaam alaykum salaam jara keenya undi keessanu kanuma jechuufi yaada xinnoo tokkoon qaba yaadi ko tokkoffaa inshallah nama jaarraa masjiida kanas hin barbaachisa miidiyaa mataa isaallee inshallah akka uummatu gochuu irratti hojjetamuu qaba waan gargaaramuu qabu salphaadha kun kana miti kudhanuun jaarraa inshallah waltaanaan yoo rabbi jedhe inshallah maula rabbi nuun jiraachisa ergaanan qabu immoo waa lama wantan qabu fakkeenya yeroo baay'ee amma yeroo waa'ee bashar kun ka'u namni illee baay'ata hundi namaayyuu amantaa kamirraayyuu jalatti hiriira maaliif kolfa qaba asaansaa kolfa waan qabu kanaafiyyuu irratti hirmaata baay'inaan amma wantan jechuu qabu basharuma kanayyuu ofitti qabuus hin gaafata ofitti qabaati namni tokko yeroo diina mormuu namni jabina qabu yeroo diinatti deebi'ullee diinaaf illee akkasuma jabaata amma amantiin isaa muslima waan dhiyeessu kana
ragaan qaba jedha raguma irraa dhiyeeffata kana kanarra wanti inni balleessan ni qabu gama kootti safuu waan jedhamutu jira aadaa Oromootti Oromoo waa hunda naasa'u ijoollee birattis haasa'uu qaba dubartii biratti haasa'uu qaba waan barbaade akkuma barbaade waan itti dhufe tokko naasa'u waanuma beekamu kana yoo shamarreen jiraatte bira darba yoo ijoolleen daa'imman jiraatte ijoolleen quxisuun amma obboleessi quxisuu biratti waan haasa'u ofii waan hin haasofne qaba waan akkasii kana naamusa kanatu ofitti qabdanii ofirraa fageessuu dhiiftanii barsiiftanii gaariidhaan jedhaa tokko lammaffaa immoo gadeen shaadaa kuni namni ni jaare rabbumatti jaare rabbi tijaare malee guruppiin garee shaadaa wantumti jedhamu jiru garee namti shaadaa hin jiru rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam hamtuu yoo argitan gorsaa jedhanii yoo immoo dandeessanii harkaan illee qabaa deebisa yoo sana dadhabdan gorsaa yoo sana dadhabdan jibbaarraa fagaadhaa jedhani garee shaadaa quraanaanis illee sanuma qajeelumatti nama waamuu rabbuman nama jaja nama kamiin iyyuu innaa kana waan ta'ee jiruuf iyyuu ijoolleen tokko tokko immoo amma yeroo baay'ee yeroon taa ilaalu mana hin barbaanne dhaqu yeroo namni diinii kanatti yaadan taane kennu simmeetiidhaan galanii hin mormu yeroo morman kanaa gaaffii amma dandeettii jedhaa gaafatu ijoolleen kun gaaffii kana deebisuu hin danda'anu waan irraa yaada kennatan hin qabannu hin dhama'u yeroo gaafatamanii kaanu yeroo kana amantii ofii kana irratti shakkii uumu hirkaa bada waan sila simaayif deebii sana hin qabanu koof hirkaa jaalaluma rabbiitiif jaalala rasuulaatiif alayhi salaatu wassalaam jaalaluma amantaadhaaf qabanuuf iyyuu akkamitti akkas jettaa maaliif kana jette jedhanii garee namaa keessa dhaqan yeroo yaada kennanu gaaffiin taane gaafatu gaaffii ijoolleen kun hin beenne ituu nama sheekaa ta'e nama beeku ta'e irraa deeffataa kana kanaaf ijoolleen keenya immoo garee hin barbaachifne keessatti akka dhaqanii hin hirmaannee fi akka yaada hin kennine irratti hojjechuun barbaachisaadhaan jedha. Jazakallah. Fidadheedha. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Yani munaafiqaa fi kaanii fi osoo kaanuu hin ta'in yani beekaa nama beekumsa qabus kan hin qabne ifuma simachaatuma deemu koottaa jechuunuma simanna. Kaafira hawwattee ifitti yaamaa jirraa miti. Shahaadatee inni hin qabaa jedhee gartee nu faalleessuu dhiisi. So namni numa jijjiirama jennee hawwina inshaallah. Yani akkana sheeka beeytanii dubbiin silaa namni rabbummaan nu haa guutu jenneetumaa yaanna wanni martuu tama rabbiitii beeytanii akkuma ittiin yanne ufumaanu noofiin dagale yaa Allah wallaahi billaahi ajaan teennan tahaatu ta'e malee jenneen gartanii waan akkasiiti inshaallah yaa Allah dachituu citeeni qaaruni yaa Allah dachituu citeeni qaaruni dafiin wawaaddoon turini akka gaafamu hoosaa faaruni yaa Allah nusi jala deemnaa nama jala deemu nu didi yaa Allah nusi jala deemnaa nama jala deemu nu didi ollaa ambiyoota jannatal firdawsi nu fidi waan akkasiiti ilmi namaa beeytanii inshaallah nama gartanii nama jala deemeetiniin gochaa fi jecha namaa gadhee jala deemee karaa keessanirraa nu dabsu rabbiin nurraa haa qabu nu isin jalatti hiriirree jirra rabbii gaditti isin jalatti hiriirree jirra akka isin du'aa'ii nu gootan akka isin waan isin jettan irratti hundooytanii akka abbaa kennatitti akka obboleessa kennatitti isin laalla yoomiyyuu jechuudha inshaallah dureen teessan teennaa ol haa taatu wallaahi ani akka bakka isinii hin qabu waan isiniin jedhu hin qabu akka isin du'aa'ii nu gootanii abdii isinirraa qabna yoomuu isin bira jirraa hin cinqaminaa yaadde hinaa isin jechuu barbaade inshaallah waan hundaafuu wal bira jirra. Abshir achiin jazakallah galatoomii. Waan akkanaati inshaallah. Galatooma hundi keessanuu hamilee walii gadhine khayra walaa gargaaru kanumaan isiniin jedha nabi raayis shaayii jala jira. Inshaallah. Rabbi isin alaafisuu kan subii dhaqqabataa jirtanis kan bari'aa jirtuufis qubsuma lafaa sa'a adda addaa jirtan. Tika rabbii keessa isin haa tursiisuu, arraba keessan isin haa tiisuu, ija teessan rabbi isin haa tiisuu, miila keessan, qaama keessan, kallattii hunda rabbi subhaanahu wa ta'aala fayyaa isin haa kennu. Balaa fi beela rabbi isin irraa qabu, hamtuu fi shakkii fi shirkii fi shorxaallee
rabbi isinirraa qabu dhukkuba isinirraa qabu waan gartee karoora isinif baasa rabbiin gartee mala itti haa baasu garee gartee shahaadateeni diina jedhutus rabbiin nurraa qabu idhnillaahi ta'ala galmaan isiniif haa gahu waan gartee niyyattan argadha harka rabbii jala qabattanii hin dhabina hin beelaawina hin dheebootina ilmaan gaggaarii rabbi isinii haa kennu ilmaa maqaa isin hin balleessine amantii ta'e hin balleessine hawaasa kee hin balleessine seenaa ta'e hin balleessine rabbi isiniif haa kennu ilmaan gaafa akiraallee deemtan sadaqatul jaariyaa isinii taatu rabbi subhaanahu wa ta'ala isiniif haa kennu kan dhukkubsachaa jiru jiraattan rabbiin fayyaa isiniif haa kennu kan du'e maatiin irraa duute rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi rahmata isaaniif haa godhu kan hidhaa jiru hidhaadha rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa baasu gammachuu malee gadda isin hin dhageessisini jiruu bareeddu jiraadha komentiin isin barreessitan waan rabbii gartee jaalatu dubbiin isin dubbattan waan isin laaltan waan isin niyyattan hunda rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isiniif haa godhu rabbii biratti feemasa ta'a nama rabbiin gartee silaa hunda hin beeka rabbiin cubbuu teessan tan dhokattees rabbi isiniif irraa adabu tan mul'attees ta asirratti baatees taganaallee ta fuulduraalee rabbi irra isiniif haa dabru harka keessanirra namni hin miidhamin isinillee gartee warra nama miidhu rabbi isin hin godhin ollaan isin hin miidhin hiriyyaan isin hin miidhin gartee jaalalleen isin hin miidhin ibaadaa keessan